Rabbi isa haa qajeelchu jedhanii Rabbii kadhataniif. Innilleen gartee har'a inni jiruudhaan du'e, isin immoo jiruunis duutee lubbuunis addunyaarraa gara Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deebitee jechuudha. Kanaaf obboleen Islaamaa bakka jirtanitti, namni isii jaalattan, namni isii kabajjan, namni Islaamummaa walitti qabdan, namni sabummaa walitti qabdan, dhiiga walitti qabdan, lammummaa walitti qabdan, kan beeytaniif kan isin beeynellee, an personally walii hin beeynu, akkanuma akkuma keessan kanatti ammumaan tana social mediatti isii argaaf jira. Rabbi rahmataa godhuuf. Haalli isin itti duute haala hedduu hedduu nama rifachiisu. Namni namooma qabu, namni ilmi namaa xiqqoo rahmata qabu, du'a akkasiisan nam tokkoof illee hin qudhuu jechuudha. Rabbi rahmataa godhuuf. Mee bakka jirtani اللهم اغفر لها وارحمها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب. Obboleettii teenyaan hanga fi hanga fiiti, mu'mintichaa fi mu'mintittii hunda, xiqqaa fi guddaa keenya hunda, yaa Rabbi araaramiif. Dilii isaanii xiqqoo fi guddoo yaa Rabbi dhiisiif. Ta wallaalaan dalaganiif ta beekaa dalaganis yaa Rabbi dhiisiif. Yaa Rabbi, ta gartee isaan mul'isanii fi tan dhoysanis hunda yaa Rabbi dhiisiif. Yaa Rabbi, nuti illee nuuf araaram yaa Rabbi. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم أبدل لها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها، اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. Akkanatti du'aa'ii godhaniif. Yaa Rabbi araaramiif, dilii xiqqoo fi guddoo isii dhiisiif yaa Rabbi jedhanii. Yaa Rabbi, obboleettii teenya tana ganda isiin irraa godaante kana ganda irra caalatti yaa Rabbi jijjiiriif. Ganda isiin irraa deemte kana ka isiin itti deemte sun karra caalaa yaa Rabbi godhiif jedhan jechuu. Yaa Rabbi, akkasumatti ammas maatii isiin biraa godaante kana maatii kanaa olii, fira kanaa olii, aanaa kanaa olii, abbaa manaa kanaa olii jannatatti yaa Rabbi karra caalaa yaa Rabbi isii badhaasi. Akkasuma ammas yaa Rabbi, ajrii gartee du'aa'ii nuti isii godhuu, rahmata isii kadhachuu, araarama isii kadhachuu, salaata janaazaa isirra salaatuu san, yaa Rabbi ajrii isii sanillee yaa Rabbi nun hongeessin. Yaa Rabbi, akkasumatti gartee isii boodallee nutillee nun fattanin. Fatanaa akka isiitiin ta'e, akka isiitiin alattis ta'e, yaa Rabbi waan nuti hin beenen, waan humna keenya oliin nu fattante, yaa Rabbi, yaa Rabbi nu mokkariin jedhanii Rabbii kadhatan jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam bifa kanaan gaa reefka ofii gaggeeffatan, du'aa godhan jechuudha. Arra obboleettiin teenya awwaalamte. Guri gurra fudhadhuun dhaggeeffadhu duba. Yaa dubartii Islaamaa, yaa dhiira Islaamaa, yaa Oromoo sabaan tokko taane, kan dhiigaan tokko taane, kan lafaan tokko taane, kan afaaniin tokko taane, kan lammoon walitti qabnu, kan Oromummaa walitti qabnu, kan funyoon laa ilaaha illallah walitti tokko nu goote, kan amantiidhaan tokko taane, ka gandaan tokko taane, ka biyyaan tokko taane, kan sabaan tokko taane, namni ani Oromoo jettu hundi dhaamsa kana na dhaggeeffadhu du'a. Obboleettii teenya ni jaalattanii, ni kabajjanii, akka Rabbi rahmata isiif godhu ni barbaaddanii, footoo isii, viidiyoo isii, yoo Rabbi isin sodaate beektan, yoo Rabbi isin uume beektan, yoo Rabbi sodaattan jechuudha. Yoo Rabbi isin uume beektan, footoo hilwaadha, viidiyoo hilwaadha, ka isiin osoo wallistuu haa ta'u, osoo isiin Qur'aana qaraatuu haa, yoo waan fedhe haa ta'u, waan suuraa isitti hidhaa qabu, osoo isiin suuraa Qur'aana qaraatu haa ta'u, osoo wallistuu haa ta'u, Rabbi ja'ati footoo san karraameessa naa. Maaliif? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ijji namaa tuni zinaa daleeydii jee. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ijji namaa maaliin zinaa daleeydii? Dhiirti dubartii ilaaluudhaan zinaa daleeyti, osoo qaamaan walitti illee dhufanii saala godhuu baatan jechuudha, walqunnamtii saala illee godhuu baatan. Footoo isii addunyaarratti facaastanii obboleettii teenya qabrii ciisan dhoowwina. Viidiyoo isii ha isiin wallaalaan waraabde haa ta'u, kan beekaa waraabde haa ta'u, san Rabbiitu dhiisaaf, Rabbi haa araaramuuf. Arraan tan obboleettiin teenya la'alla diliin isii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gocha sukkanneessaa isitti argame kanaan badii isii san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa. Miidhaa isii irratti gahe kanaan Rabbi araarama godheefi, garuu anaa fi ati ka footoo isii maxxansu, ka viidiyoo isii maxxansu, isii boodaan Rabbi nu mokkoruu danda'a duba. Kanaaf hadaraa obboleettii teessan qabrii ciisan dhoowwina. Yoo namni hanga fiin haga xaafiin iimaanaa si keessa jiraatte, yoo namooma qabaatte, yoo sammuun fayyaa si qabaatte, yoo islaamummaa qabaatte, yoo hordofaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taate, dhaamsii kun kasi bira gahu yoo ta'e, footoo fi viidiyoo obboleettii teenya tan ajjeefamteef rahmata yoo Rabbii xiqqoolleen si keessa jiraate, yoo rahmata gooteef, footoo isii maxxansuu sanirra yaa Rabbii rahmata godhiif jedhe, yaa Rabbii araaramiif jedhe. Sa'aa sila ati footoo isii load gootee, viidiyoo isii load gootee, isii wallistu ta'e, isii Qur'aana qaraatu ta'e, isii teessu ta'e, isii dhaabbattu ta'e, isii kofoo uffattu ta'e, isii kofoo hin uffatin ta'e, Rabbi sodaadhuti. Obboleetii manaa qabda, haadha manaa qabda. Arra obboleetii ta'e yoo taate, isii wallisu jirtu, footoo isiin maxxansitu, obboleetiin ta'e eegatu ta'e booda. Yoo arraan tan obboleetiin ta'e wanni ati gootu, obboleetiin tiyya duutee jirtiiti, yaa Rabbi rahmata godhaaf, araarama kadhadhaaf jettee maxxansita malee, obboleetii ta'e ka isiin dogoggoraan osoo wallistu kofoo uffattee yoo isiin dogoggoraan maxxansite, footoo san repost hin gootu, deebitee atilleen post hin gootu. Maaliif? Obboleetii teeti garaas nyaatti, garaasi gubdi. Isiinuu yaa Rabbi osoo jiraatte naaf dhiisi jettee araarama Rabbii kadhatti. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hiree san naaf hin kennine, isiifis hin kennine. Hiree san namni isii yaadachiisee isii gorsuudhaaf Rabbi nuuf hin kennine. Hiree san osoo qabaanne, har'aan tana osoo lubbuudhaan jiraatte, obboleettii ta'u ta islaamaa footoo tee tan kofoodhaan kaate, tan osoo wallisaa kaate yoo jiraatte, kaasi jennaan osoo lubbuudhaan jirtu jechuudha. Arra isiin hin jirtu duba. Anaa fi ati harka jira akkaawuntiin isii. Akkaawuntiin isii kaan Rabbi harka jira. Namni cufuu danda'u hin jiru Rabbal Aalamiin malee. Rabbi sodaadhaati. Footoo isii dheeyxaniitiis piroofaayila isii jala dheeyxanii dhiirti keessattuu babbantanii hin laalina yoo Rabbal Aalamiina beeytan. Rabbal Aalamiina yoo beeytan. Obboleettiin tinya osoo lubbuudhaan jirtu yoo isiin dogoggorte, nuti dogoggora isii san babal'isuufii hin qabnu. Dogoggora isii san facaasuu hin qabnu. Dogoggora isii san guddisuu hin qabnu. Kanaaf yoo haga fiixeessa takka, haga gartee xaafiin qalbii ta'e keessa iimaanni haga xaafii yoo jiraate, obboleettii teenya yoo rahmata ka gootu taate, yoo dhugaadhaan araarama Rabbiin akka godhuuf barbaadu taate, footoo isii, viidiyoo isii hin maxxansin. Ta maxxansitee jirtullee kaasi, kaasi. Maqaa isii dhayuutii Rabbi rahmata haa godhuuf jedhi. Footoo isii maxxansuun si barbaachisu. Footoo isii maxxansuun si barbaachisu. Ummata Islaam. Obboleettiin keenya duutee jirti. Maaliif? Ijji dhiiraatuun zinaadha hojjettii jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ijji dhalaatis zinaa hojjettii jee. Maaliin? Dubartii ija keessa laaluudhaan, dhiirtii dhalaa ija keessa laaluudhaan, dubartiinis dhiira ija keessa laaluudhaan zinaa hojjettii jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Al-aynu tazniyaani jee. Ijji lamaan tuni zinaa hojjettii jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Obboleettii teenya ta qabrii keessa jirtu footoo isii ta kofoo isiin qabdu maxxansitanii, ta gartee bareedummina isii akkaan mul'istu maxxansitanii, dhiirsi biraa akka gartee osoo isiin qabrii jirtu akka zinaatti hin hojjanne duba. Ijaan nama namatti qanani'utu jira obboleen islaamaa. Nama ijaan dubartitti qanani'u jira. Dubartii dhiiratti ijaan qananiitutu jira. Garuu qananiin guddoon isiin qaamni saalaa lama wal argatu. Garuu zinaan yeroo jalqabu dura ijaan jalqaba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Quraana keessatti suuratu Nuur keessatti dubbatee, وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Rabbiin zinaa hin dalaginaa jechuu dura ittiin dhihaatinaa nun jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wanni zinatti nama dhiheessu tokko keessaa ijaan laaluudha. Dubartii qullaa ijaan laaluu. Dubartii ija keessa ija gartee akka sibiilatti dhaabdee ija keessa laalu. Dhiirti dhalaanis dhiira ija keessa akkasii gallaalu. Namni tokko gista akka laalee, namni kun nama obboleessa kiyyaati moo, abbaa kiyyaati moo, haadha tiyya moo, obboleettii tiyya moo, adaadaa tiyya jee takka laalee irraa garagaluun kuni humaa hin qabu. Namooma ilma namaatutu akkasi. Ilmi namaa wal arguu qaba. Eenyu namni kun jee takka wal laaluu qaba. Nama moo bineensa adda baafachuu nama laaluu danda'a. Garuu amma Wanti social media irratti taa'amu waan akkaan hedduu nama saalfachiisaati. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aala nuus nun duleeysina, dhiira biraatis hin daleeysina, dhiirtinis dubartii hin dileeysina. Dhaamsi kun ummata bal'aa, ummata Rabbii, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hordoftoota ummata Muhammad sallallahu keessattuu isin ilaalchisa tuba. Waan kana namni akka maxxansaa jiru isin jennee akka nama isiif rahmata godhutti keessa keessaan footoo isii maxxansinee badii biraa hojjechaa jirra. Footoo isii ka isiin qofa uffattee jirtu, footoo isii ka isiin gartee bifa adda addaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiidhaan akka dhiirtii irraa hin mokkaramne, qabrii osoo jirtuu badiin obboleettii teenyatti akkan hojjetamneef footoo isii karraameessa. Yoo Rabbii sodaattan, yoo dhugaan isin saba Oromoo taatan, yoo isin keessattuu Muslima taatan, yoo isin dhugumattuu fuula bareedaa kana fuula Rabbiidhaaf kan dhaabdan taate, anaaf jechaa miti, obboleettii teenyaaf rahmata yoo gootan, yoo dhugaan Qur'aanaa fi hadiisatti ka amantu yoo taatan, haasawni kiyya kun haasawa Rabbii fi haasawa Rasuulaati malee haasawaan fedhii kiyyaa isinitti himaan jiru. Namni tokko osoo lubbuudhaan jiru ni dogoggora. Dogoggortee maxxansite repost gootanii waan isii sanirratti isii daran hin dileeysina. Diliin isii akka daran itti fufu hin godhina. Ka dabaree dabaree irratti achumarratti haa gabaabatu, achumarratti haa dhaabbatu, Rabbi araaramaafi. Yoo Rabbal caalamiinaa beektan, yoo boruu nutis ni duunaa beektan jechuudha. Akkasuma dhaamsi kun keessattuu obboleettiin Islaamaa yaa ta'arra lubbuudhaan jirtu, yaa ta booruu gartee akkanumatti du'aan gartee addunyaa tanarraa boqochuuf teessu. Dhiira ta'e dhalaa ta'e osoo addunyaarra jirtanii waan booru gartee eega duute booda hawaasni, haadhaa fi abbaan kee, obboleeyyan kee waan kana gartee nurraa dhoysaa ja'anii hawaasa ittiin kadhatan abadan akka nutti maxxansine. Rabbi sodaadha. Du'a tanarraa haa barannu. Obboleettii teenya haa gargaarru. Akka amantii Islaamatti dhugaa walitti himuun gaarii, obboleen Islaamaa. Obboleettiin teenya takka duute laman ajjeesina. Obboleettiin teenya takka duute laman ajjeesina. Nin dogoggora, wahiin dubbadha, wahiin maxxansa, fakkeenyaaf badii tiyya san daran share gootanii addunyaadhaan waliin geessanii dilii tiyya naaf hin heddummeessina. Anallee yoo if duraaf anaa dogoggoruu nagartan, anaa if wallaalee miira keessa seenee ta'ee dogoggoree waa maxxansu ta'e, footoo ta'e, viidiyoo ta'e, namni wal sattaruutu bareeda. Hawaasa wal sattaruu haa taanu. Hawaasa dilirratti wal deeggaruu miti, dilirraa wal qabu haa taanu. Ilma namaati namni social media fayyadamu kun, hundi keenyaahu imaanni keenya hir'uudha. Tokkoon keenya likki hin jiru. Sheekii shariif illeen tokko illeen hin jiru. Zamana sheenii nama arrabsuu keessa dhufne. Zamana abbootiin siyaasaa, abbootiin amantii, abbootiin adda addaa dogoggorri isaanii akkaan keessatti heddummaatu keessa dhufne. Zamana ati yoo dogoggorte malee like fi sharingiin harkanne keessa dhufne. Zamana ati waan safuu fi daangaa Rabbi cabsu yoo hojjette malee namni sin dhaggeeffanne, namni si quban qabne keessa dhufne, obboleeyyan Islaamaa. Zamana namni yoo badii balleesse malee gaarii yoo dalage gaariin isaa share hin godhamne keessa dhufne. Zamana yoo namni cubbuu dubbate malee, yoo nama arrabse malee, zamana akkasii keessa dhufne, obboleen Islaamaa. Kanaaf tokkoon keenya fayyaan qabnu. Hunda keenya osoo nu qoratanii, osoo social security keenya naqanii tokko tokkoon nu gaddiiganii, wallaahi cubbuu guddina keenyaatiif guyya tokko namni walitti silaa wal amanee walitti hin dhufu silaa. Kanaaf du'a obboleettii teenya irraa barannee wanti nuti TikTok irratti maxxansinu, wanni social media irratti maxxansinu hundinuu waan yooniin du'e Rabbii biratti illee bu'aa naa qabu jechuu, seenaa kiyya keessatti seenaa Rabbiin subhaanahu narraa haa jaalatu, seenaan ani ittiin sheenoyne ta'u jechuu haa yaadachaa waan maxxansinu. Yeroo waa barreessinu, saboo waan kana yoon arra du'e fuula Rabbii dhaabbadhe, waan kana eegaan du'e booda namni na duuba dhaloonni laalee irraa baratamo laaleetii irraa maganfate jennee huggun 2 huggun 3 itti yaannee haa dubbannu. Huggun 2 huggun 3 yaannee haa maxxansinu. Footoo haa taatu, viidiyoo haa taatu. Yaa obboleetii too, yaa obboleessa koo, an tanuma Rabbiitiifin sitti himachuu jira duba. Wanti as keessatti wanti dhuunfaa nam takkootilleen ilaalcha addaa qabuuf hin jiru. Lubbuu tiyyarraa eegalee yoo viidiyoo fi suuraan Rabbii mufachiistu si bira jiraatte, wanti aadaa cabsuu fi safuu cabsu yoo si bira jiraate. Haqiitii darbinarraa duba. Ka obboleetii teenyaatis ka isaanii wallisu tahe, ka isaanii kofa uffatu tahe, ka isii waan Rabbiin hin jaalanne maxxansite tahe ni beeyta. Atu shari'aa Islaamaa waan Rabbii biratti ati yoo hojjette itti milkooytu ni beeyta. Waan Rabbii biratti yoo hojjette Rabbii biratti itti cubboytu ni beeytaatu. Kana sirritti ni beeytaatu. Yaa obboleettii Islaamaa, Rabbii sodaadhu. Yaa obboleessa dargaggeessa Islaamaa, Rabbii sodaadhu. Yaa obboleeyyan koo, arraan tan akkatti oollee beene malee daqiiqaa kana booda jiraachuu keenya Rabbiitu beeka duuba. Hedduudha namni osoo online gubbaa ni jira jennee eenu ka garte amma dubbatee eegas booda gartee booda janaazaa isaatiif nu yaaman duuba. Kanaaf Rabbii haa sodaannu. Wanti social media kun wallaahi akhiraa nu balleessaa jira jarana. Haga social media kanarratti yeroo keenya gubnu, haga social media kanarratti qaaxiraa bullu, Qur'aana Rabbii barachuu irratti, sunnaa Rasuulaa, hadiisa Rabbii barachuu irratti, mee deemaa laala, roomii Qur'aanaa fi hadiisni itti baramu nama 10n lakkaawama, namni lakkoofsaan lakkaawama. Mana immoo cubbuun itti hojjetamu, mana immoo ilmi namaa itti abaaramu, ilmi namaa itti faarfamu, ilmi namaa itti xiqqeeffatamu, dubartiin itti qirqirfamtu, dhiirti achi keessatti gartee badii hojjettu, namni gartee jaartiin nama ajandaatti taatu, jaarsi nama ajandaatti ta'u, ganda gartee gosaan wal itti qoodan, ganda gosa itti arrabsan, ganda abbootii amantii itti arrabsan, ganda hooggantoota siyaasaa itti arrabsan, ganda gartee kutaa itti arrabsan, ganda dhaaba itti arrabsan, nama kumaantamaan osoo namni sin afeerree dhuftaa jechuudha. Ganda Qur'aanni itti barsiifamu, ganda hadiisni itti barsiifamu lakkoofsaan seenta. Lakkoofsaan siif kafalanii kottu osoo sin ja'anii, mindaatti harkattaa Rabbii biraa kottu osoo sin ja'anii irraa garagalta duuba. Uummata bifa kanaan bilisummaa barbaadaa jirra duuba. Bifa kanaan milkii barbaadaa jirra duuba. Bifa kanaan fayyaa barbaadaa jirra duuba. Bifa kanaan dhaloota gartee fayyaa qabu oomishne jechaa jirra duuba. Bifa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala irraa nutti hin jaalanne nuti immoo ilmaan keenyaaf waan gaarii barbaanna. Nuti immoo gaarii Rabbiin ittiin ajajan hojjanna. Yoom jijjiiramna dhiiroo? Yoomi duuti yoo duuti tun sin gorsine maaltutu si gorsuu ta'a? Haati sirraa du'uu qabdi ati gorfamuudhaaf. Ilmi sirraa du'uu qabaa gorfamuudhaaf ati. Ati du'uu qabdaa gorfamuudhaaf. Akka Ali ibn Xaalib je'ee irra jirra moo akkam isaa? Ilmi namaa hirriibatti jira jee haga duutitti dhuftu. Jarana dammaqaa. Lama nyaadhaminaa. Sadi nyaadhaminaa. Takka kufuun dhiirummaadha. Lama kufuun, sadi kufuun harrummaadha. Jarana social mediaan bultii si balleessaa jira. Jiruu si laaqaa jira. Alaa mana si balleessaa jira. Higaree tee fokkisaa jira. Jachinii fi gocha asirratti hojjettu tun ilmaa ilmoo keetuutu dhaggeeffachuu ta'a. Ilmaa ilmoo ta'e haati tiyya takkanaa turte, abbaan kiyya akkanaa ture jedhanii siin dhaaddatuu ta'an badii teetiin duba. Maal dhiise ashaaraan ati dhiistee deemaa jirtu kun sirra qofatti gabaabbachaa hin jiru. Dhalootaa dhalootatti darbaa jira. Social mediaan kun ashaaraa teeti. Ashaaraa Rabbii biratti ittiin galatoofamtu. Rabbii biratti ittiin faarfamtu dhiifadhuu deema. Barumsa siif haa taatu. Umar ibn Khattaab namni duutii isan gorsine maaltu isa gorsa ja'a. Duutii gorsa guddoodha. Obboleettiin tun har'a hiriyaa teenya. Intalti har'a duute tun hiriyaa teenya yoo akkam fagaatte. Yoo akkam fagaatte nu gad amata 2 5 yoo jiraatte malee xiqqoo malee daaddaa teenya jirti. Namni du'a hiriyaa ofii arge tasaatillee arge jaan duba. Du'a obboleettii teenyarraa haa barannu. Gocha sukkanneessaa obboleessa keenyaa kanarraa haa barannu obboleen Islaamaa. Namni rakkoo sammuu qabdan bultii keessatti wal dhibaa rakkoon yoo jiraatte qajeeltanii gara manguddoo biyyaa bira dhaqa. Dargaggeessa akka kiyyaa biran dhaqina. Nama umriidhaan amata 40 biran dhaqina. Nama umriidhaan 40 olii hagaheessa namaa hagartee fedhiin isaatii fi dantaan isaa dantaa isaa osoo hin taane dantaa namaa qaceelchuudhaaf taate manguddoota biyyaa arrii filatan bira dhaqaa. Nama gartee jiruudhaan rakkoonii fi wanti adda addaa dhugaa isa barsiiste. Namoota bilchiinsa qabu. Nama jaartii namatti hin haajamne akkasii bira dhaqaa obboleessoo. Nama safuu beeku, nama aadaa beeku, nama amantii beeku bira dhaqaa. Yoo immoo rakkoon sammuu isinitti dhufaa jiraatte immoo daddafaatii himadhaa. Dhaqaa mana wal'aansaa dhaqaa wal'aannadhaa. Jarana rakkoo sammuu teessanii. Jaartiitii fi ilmaanitti rakkoo teessan isaanittiin balaa hin uuminaa. Osoo sadarkaa hamarra hin geenye rakkoon jiru hedduun namaa ka fayyaa hin qabne, namni maal naan ja'aaf, jaartiinis rakkoo isaatiif maatiin isaatis rakkoo isaa dhoysanii taa'u jiran. Namoota keenya, obboliyyan keenya haa taatu, firoottan keenya haa taatu, haadhaa fi abbaa keenya haa taatu, ollaa keenya haa taatu, warra wal'aansa barbaadu yeroodhaan haa wal'aannannu. Jarana, rakkoon isaanii isaan qofa irratti hin gabaabbattu. Akkanatti waliin boodallee nu gubdi. Akkanatti booda waliinillee rakkoo nutti taati. Rakkoon hawaasaa rakkoo teenya hundatti haa beenu. Kanaaf yaa nama gartee rakkoon adda addaa jiruun itti hadhooytee, hireen irraa baddee haa taatu, jiruun bultii irraa baddee haa taatu, ilmoon irraa jallattee haa taatu, dalagaan irraa dhabamtee haa taatu, rakkoo adda addaatiin sammuun namaa jeeqamaa jiru, nama san tuffachuu dhiisnee nama san haa wal'aannu, haa dhaggeeffannu. Gabbaanee irraa haasa'uudhaan miti, tajaajilaa fi gargaarsa barbaadu nama saniif haa goonu. Rakkoo argamte tanaaf walirraa dubbatu osoo hin taane, furmaanni ati qabdu maali? Yoo furmaata qabaatte dubbadhu. Gabbaatee ajandaa godhattee viidiyoo keetii fi like kee ittiin guddifatin. Hayyoota adda addaa, warroota dhukkuba adda addaa kan sammuu kan akkanaa kanaaf muuxannoo qabu, dandeettii qabu, ummata akkanaa dhiheessaa. Warri social media irratti dhageettii qabdan, inshallah if duraaf isiniif goona. Rakkoon hawaasaa jarana saalfiidha jennee wal saalfannee wal ukkaamsaa jirra. Nama wal'aansa barbaadu wal'aansatti geessaan jirru. Gaafa inni waa ta'ee if balleessee bultii isaa balleessee, takkaa isiin if balleessitee bultii isii balleessite, gaafas irraa dubbanna moo? Arra osoo fayyaa qabnu, osoo dandeettii qabnu, nama hogguu mallattoo fayyaa dhabuu irratti gizee agarre wal'aansa inni barbaadu irratti haa hojjennu. Manguddootti haa baasnu. Manguddootti haa baasnu. Namni rakkoo akkasii walirraa beektan, aboo jarana hin saalfatina. Biyya keessattuu Awurooppaa fi Ameerikaa keessa namni jiru iccitii ta'e namni haakimni iccitii ta'e hin baasu. Haakima dhaqii wal aanami. Furmaataa jira. ما أنزل الله داء إلا أنزل دواء. Rabbiin dhukkuba tokko illee hin buusne dawaa buusuuf malee, jee Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Dhukkubni hundinuu dawaa qaba, jara keenya. Jaalaltilleen dawaa qabdi. Jaalalti nama miti, jarana. Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم waan hambisee hin qabu. Ilma namaa gisee jaalattu, "أحبب حبيبك حبا ما وأبغض بغيضك بغضا ما" jee. Jaalallee kee yoo jaalattu qiyaasumatti jaaladhu jee. Abbaa feetee yoo jaalattu qiyaasatti jaaladhu. Illaa Rabbii fi Rasuul malee. Haadhaa fi abbaa kee daangaan qabu kun. Xiqqoo hambifadhu jee. Guyyaa namni kun si dogoggore, xiqqashoo lee taatu, gaafa si dogoggore xiqqashoo illee hambifattee jirtaa, sammuun tee nageessi qabdi, furmaata argatta. Gaafa namni si balleessees jibbitee dhibbaa dhibbatti hin jibbin jaa. Jibbinsa san xiqqoo hambifadhu jaa. Guyyaa tokko namni kun tola sitti oolee jaalachuutu malta. Yoo jaalattus qiyaasatti, yoo jibbitus qiyaasatti. Ilma namaa ni jaalatan malee hin amanan. Kana hubadhu. Maaliif? Dhiiga ilma namaa kana keessa akkuma olii figa dhiigni fiiguutti sheexaanni fiiga. Nam tokkollee hin amanin addunyaa tana keessatti. Rabbii fi Rasuul malee عليه الصلاة والسلام. Ilmi namaa "إن الشيطان يجري في ابن آدم كمجرى الدم" jee. Ilma namaa kana keessa sheexaanni akka gartee dhiigni olii fi gad samurraa haga qeensa miilatti, haga olii fi gad dhiigni nu keessa faca'u san sheexaannillee nu keessa faca'a.